بقنا جزراتني وانتم كيسنون جيني ربي سنبرا زراتو أولا النبي كنا صلوات وسلم دقتنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي بركات نقابل إن شاء الله على اللي ولد بنا الحمد لله بجوبناتيني توتين كيسنا جناته وسهورا لا إني نرى سهورة إني تبروتي ميك من سوني والفكاتا نبنا مريدا الحمد لله سهورة دلقو في لكونا ما باسي جرا لكونا ما باسي كالوتين جرا جورا إيقاك عليه إلي كم تكدلنو وجمان إلى الله جورا خبصات جون سلبالا نمني كموني دلقا جورا قرو أكاتان دلقا قرقرتا وملا نورد فاتني جرا أكمر جتان كنو لكو كالو جرا يروك عليك إينين إلى جورا لكو بكلمة تدان قلتني جورا لكو لما الفايدة مارا أماني مسيح مرباد لكو تقلي ما شاء الله هذا مسيح برتركمو وساني ما في سني في الفايدة ولنديتني كنا بفكنا عليه لكو بكلمة تدواستني جورا كنا هنا فكاتا هركسي لكنتي راكوتني جورا هركسي يرو روزان تندلقمو كويتين دلقو سنجرا قرون الراباسا بفكنا لكو ثاني جدني جدني جورا وثاني جدني ليمونا جدني جورا سرت ليمونا جدني تنين جدني جورا ليمونا سو إتادا كو كسمت جورا بفكناني أما كلا ردا كو تكوكني جورا يجري كسي كساواس كجلي وانا نوندان جورا سكاتا ما ردا كو دان كو كليستني جورا كنو هن فكاتا ما شاء الله لكو بفكنان لكي جرا أكون أودي كي سياسيتوني زمبر باتشسو أكون لكوري تاني كوبي فتاني اللي وانا كوراتيني زمبر باتشستي غرفاني كارفاني زمبر باتشسا أكسمو ورا غرغار زمبر باتشسا جودا ماجيدا كارا سلسا جودا أكسمو شنكرتي تماتي مي هركان كرات تفاني جودا هانا كان ميشا سايقا كوبي فتاني distii keessanii qopheessitanii gara ibiddaa adeemtanii jechuudha. Gara bakkeetti daladdanii nama distii daladdaqti dalagee jechuudha. Distii daddaftutti walii isiitti dalaguu beektan itti dalagaa jechuudha. Garuu eeggadhaa cufuu isii irratti jechuudha. Shunkurtii itti naqxanii kaatanii zayitii itti dabaltanii jechuudha. Ni qollaatanii shunkurtii kana yeroo qollaatanii daangaa dabarsuun qabdan jechuudha. Likkimatti isuma magaalata dhiiftanii maaliif karuuza waan ta'eef bifa kanaan eega shunkurtiin gadi laafee lukkootti dabaltanii jechuudha. Lukkuu tanaa yeroo itti dabaltanii ni gaggaragalchatanii jechuudha. Maaliif akkasiin shunkurtii tanaa waliin isinii fudhattu
Yeroo duraa gara duttaatiin keettanii yeroo booda ammoo itti gadi garagalchitanii jechuudha. Kunoo bifa kanaani. Kunoo maashaallah kana fakkaata lukkuun bifa qayyarattee jirti jechuudha. Qimamii itti dabaltanii jechuudha. Qimamii isaa daakamaan ta'isanii. Tamaatima itti dabaltanii jechuudha. Tamaatimii harka keessaniin karattaftanii yoo barbaadan maashinaan illee daakuu ni dandeettanii. Karooftala ishee roozaaf harkaan wayyaa. Kana fakkaata xiqqoo isiitti qadaaddanii dhiiftanii jechuudha. Osoo wanni takka bishaan ittiin dabalini maaliif akka tamaatimii suni laafuuf jechuudha. Qadaaddanii jechuun kiyya cuftanii uluu osoo hin taane akkanuma kophee irratti feettanii jechuudha. Kun kana fakkaatu tamaatimii gurguree jira. Hedduu urgaa limaniidhaan jechuudha kana waan ta'eef. Salsa itti dabaltanii jechuudha. Waliin tamaatimii isa jedhamu. Maajii itti gootanii jechuudha. Maajii takkatti maajiillee hedduu mi'eessiti. Maajii yeroo duraa isin argisiisee jira. Qaaraa sana itti dabaltanii jechuudha. Qimamii daakamaa keessaa itti dabala jechuudha. Ani xiqqisuu siimaankaa xaafarraa jechuudha. Caafii maankaa irratti itti dabaluu jaalladha. Maafii rooza kanan bareechuuf jechuudha. Amma bishaan daffaatti buuftanii jechuudha. Bishaan bukki haga roozatti dhaqu eddee sanii nugaa jettanii waan tilmaamtan san itti buufattan bishaan. Akkaataa bishaan isaa kun akkanatti masoo iddatti dabaltanii jechuudha. Cuftanii distii tana seenaan qadaadhaa jechuudha. Ittiin immoo distii dalagaa daqiiqaa 20 qofa fudhatti jechuudha. Lukkuun bilchaachuu fi hin turtu jechuudha. Akkanatti ilaaltanii jechuudha. Jidduu keessatti aga lukkuun sun bilchaattuu fi rooza keessan qopheessitanii jechuudha. Dhiitanii
alkoolii isin barbaachisu. Kana burcuqqoo 3 dalagee rooza basmatii ta'uu qabaachuudha. Rooza qaqal'aa dhedheeraa sanniini isa bareedaa waan ta'eef bifa kanaan safaayee naxxanii keessaa baaftanii kana fakkaataa malee kun bilchaattee mee buqqistee ilaalla. Maashaallah. Anu iyyuun tursiise jechuudha. Isin jalaa kan caccabne jechuudha, baay'ee tursiisina. Bifa kanaan jechuudha akkana jechuudha lukkuu. Maraqii lukkuu keessaa baaftan san roozatti buuftanii jechuudha. Haala kanaan itti gadaaddanii jechuudha. Lukkuu ammoo xiqqoo fi salsaa fi zayitii walitti dabaltanii fuula isaa irra dibdanii quraana keessa geettanii jechuudha lukkuu. Maashaallah kun rooziin bifa kanaan bilchaatee jira. Laazim lukkuu san furuunii keessa galchuu qabdanii akka irra diimatuuf jechuudha gubbaa irratti. Kun rooziin bifa kanaan bilchaate. Jidduu keessatti zalaxaa dalanna jechuudha. Zalaxaan kunillee qaaraa, shunkurtii akkasuma qullubbii timaatima jechuudha. Qaaraa gubaadha. Zalaxaa nama gubu jechuudha. Kan wajjin inni walitti qabdanii bakkee takkatti daattanii jechuudha. Leemonatti dabaltanii bifa kanaan daattanii maashaallah kunoo kana fakkaata. Zalaxaallee akkana qopheessee jira. Inshaallah akkasinitti tolu abdii qaba. Yoo isinitti tole yaada keessan naa qooda komentii jalatti yaada gaggaarii jechuudha. Kunoo kana fakkaata maashaallah bifa kanaan dhiyeeffattanii nyaata fayyaa isinii haa ta'u. Somallee warra nagaan soomeef tolu binuu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.